Egaan yeroon kun yeroo itti waraanni bilisummaa Oromoo haala waliigalaa irratti boojamtoota waraanaa harka isaa turee leenjii yookaan barumsa kenneefi qabiinsa barbaachisus akkuma waliigalaatti seera addunyaatti eegamuu fi qabu aga dandeettii isaatiitti raawwachuudhaan guyyaa har'aa kana akka isaan maatii isaaniitti galanii yeroo xumuraatii fi gadhiisaa jiru waan ta'eef dhimma kanarratti maaltu akka isaanitti dhaga'ame akkasumas mootummaan yookaan humni bilisiginnaa maal akka jechaanii turee fi har'a yeroo gadhiifaman maal akka isaanitti dhaga'ame afaanuma isaaniirraa akkasiin dhageessan barbaanna. Ayyee maqaa keetii fi maal hojjechaa akka turte daawwattootaaf kaasi. Waan godhastu jira. Biyyeen irraa dhufee argeeba ana baabbileedha. Kan irra hojjechaa ture iltuu kaarraadha. Ayyee miseensa waraana kamiiti? Humna addaa Oromiyaa Orrofiin jedhamoo raayyaa ittisaati? Humna addaa Oromiyaa. Akkamiin gara waraanaa kanatti deemte jalqabaa? Jalqaba akkaan itti deeme karaa achitti dhukaasni rabbanamee ture. Jarri immoo baqannee turre kun baqannaa turetti yeroon dadhabee jalaa fi bakka isaan jalaafee mana namatti gore mana namaatiin ammoo dawwalsiisanii abaa'oo naawaa maaliin abaa'oo immoo naawaa maali. Gaafa mana yookaan immoo baabbileerraa gara leenjii sana deemte maalis niin jennaan galmoof fedhatte moo humnaan qabanii si geessan erga leenjiidhaa baatee hoo maalis niin jedhama. Gaafa mana leenjii osoo hin taane gaafa achirraa dorgommee dhufu poolisii dileedhanii fidanii achirraa mana leenjii seennee dhufnee wallagga seenne akka wallagga seennetti shanee bakka shanee barbadeessitu shaneedha hamtuu saamtuudha malee Oromoo miti jedhanii qabumaan tokkummaa sanitti fudhannee wajjin hojjechaa ture. Egaa mootummaan kun akkanattiin waraana bilisummaa Oromoo dheessee isinitti dubbateera. Mee erga lolli geggeeffamee gara waraana bilisummaa Oromoo harkatti boojamteen booda wanti isaan jechaa turaniif wanti qabatamaadhaan ati argite maal fakkaata? Wanti isaan jedhan yookaan shamara yoo harkan hin gudeedu shamara akka fedhe godhu nama kana gadi lakkisanii yoo qaban ajjeesu xalayaa irratti beeksisuun jedhan garuu immoo as keessa dhufne oduu sobaa ta'uu isaa barreecha as keessa dhufne. Egaa uummata qofa miti wanta ammatti jechaa jirtu miidhaan irratti geggeeffama jedhee mootummaan kun dubbatu waraanuma booji'aman ni ajjeesaa ni dararaa akkasumas shamarran waraana murna bilisiginnaa harka waraana bilisummaa Oromoo harkatti kufan irratti wantoota safuu garaagaraa dhiirratti ni raawwata jedhaniitu isin barsiisaa akka turan gaa namoonni tokko tokko yeroo booji'aman kaasaa turan. Mee ati dhufuu keetiin miidhaan sun akka dhuunfaatti wanti sirra ga'ee jira? Akka miidhatti tokko kan irra ga'ee jiru nyaannee dhuguu akka feeniin hin jiraanne hanga as keessa dhufu hanga harka keessan galle akka feenetti akka feenetti akka maneedhaa keessa yookaan booji'amtoota takkaa fakkaannee hin beeknu akka feenetti jiraachaa jiru. Egaa mootummaan kun sobaan olola garaagaraa geggeessee uummata mataa burjaajessee waraanallee burjaajessee aangoo dheereffachuu barbaada. Gochi kun mootummaan amma aangoo irra jiru kun siif maalidha? Ammoo Oromoo bakka bu'uu ni danda'a jettee yaadda? Yaadda. Hanga Oromoo bakka buusaa hin yaadu garuu immoo oduu itti jiru yookaan ammoo Oromoof jalatti deebisuudha. Ammoo garuu amantaan yeroon akkatti ilaalu kana akka Oromummaa wajjin jiraannu barbaadu. Egaa waraanni bilisummaa Oromoo akkanattiin qabiinsa gaarii akkasiniif godhe faa kaasaa turte barumsa tokko tokkos isinii laateera qe'ee keessanitti akkasiin deebitan waan Oromoo irratti Oromiyaa irratti impaayera Itoophiyaa maal akka fakkaatu isiniif kaafamee waan Oromoon barbaadus dubbatamaa ture. Mee ati haala waliigalaa barnootaa fi qabiinsa isiniif kennamaa ture irraa maal hubattee gara fuulduraattoo Oromoon maal ta'uu qaba Oromiyaanis maal ta'uu qabdi jettee dubbatte? Itoophiyaan takka Oromoo illee beeknecha. Arrammoo garuu oduun inni haasawsan akka Itoophiyaatti yookaan nama keenya fite garuu immoo har'a akka itti yaadu kanatti akka Oromoon biyya qabattee ararraa illee isin jala eeguu barbaada. Hiriyoota akka keetii hiriyoota kee achi keessatti hafanii jiran
kan miseensa waraana bilisiginnaa ta'anii jiraniif maal dhaamta maal akka isaan godhan barbaadda dhugaa tokko erga anu gadheera jettee dhugaa hubatti sun isaanis akka hubatanii waa godhan yoo barbaachise maal dhaamtaaf? Kari pamandana yeroon namni tokko jechuun yoo namni kana dhaabuu barbaada fakkii Oromoo akkisii karaa irra sirrii jirtan kun karaa sirrii miti karaa irra isin hiriiraa jirtan kun karaa sirriitti deebi'aa dengorsaa yoo na fudhatan. Kan boojamte irratti iyyuu madooftee madaatee kan deebisanii siyaalaa turan waraana bilisummaa Oromoo murni bilisiginnaa sitti maa ture qabatamaadhaan dhuftee argite akkamiin ilaalta? Kan wantaan dhageeffamtee argee gara waraanni adda bilisummaa Oromoo saba kan quuqama sabaa qabudha kan dhugaaf uummataaf dhaabbatedha. Kan uummataaf hin dhaabbatiin yoo aduu sabaa kan jiraachaa jiru waraana mootummaadha. Egaa barnoota tokko fudhattanii har'aan booda gara maatii keessanii yookiin immoo jireenya dhuunfaa keessanitti akkasiin deebitaniif waraanni bilisummaa Oromoo isin gadhiisaa jira. Maaltu sitti dhaga'ame? Waraanni bilisummaa Oromoo murtoo kana isiniif kennuu isaatti akkamiin ilaalta? Itti gammanneerra. Hiriyoota kee waraana bilisiginnaa ta'anii jiraniif dhaamsa maalii qabda? Dhaamsiin hin qabu akkaataan mootummaa isin barsiisee fi akkaataan as jiru garaagara waan ta'eef hawaasa keessanitti uummata Oromoo irratti baasuudhaaf jenee akka haara uummata Oromoo makamtanii iyyaa. Ayyee galatoomne.